Mootummaan naannoo Oromiyaa qaamolee nagaa fi tasgabbii uummataa mirkaneessan ijaaruu eegale yeroodhaa gara yerootti fooyyessaa dhufeera. Buruma kanaan kolleejiin poolisii Oromiyaa humna addaa saayinsii loltummaatiin leenjisaa ture bakka qondaaltonni mootummaa olaanoon argamanitti giddugala leenjii Awwaash Bishoolleetti eebbise. Addaa eebbifame gootummaa isaa agarsiisuu kan qabu nagaa fi tasgabbii Oromiyaa mirkaneessuunii jedhan pirezidaantii itti aanan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Oromiyaan akka jabaattu Itoophiyaan tokkummaa ishee eegame akka itti fufu gootummaan keessan qormaata guyyaa guyyaadhaan qorama. Fedhii fi faayidaa uummata keessaniif aarsaa kaffaluuf of qopheessuudhaan cimina olaanaadhaan naamusa onaadhaan hojjechuu isinirraa eegama. Dobooroon tokko iyyuu isin keessa jiraachuu hin qabu. Gootummaan keessan dhaloota egeree jira ijaara. Gootummaan keessan badhaadhina hawwii nu fida. Gootummaan keessan bilisummaaf walqixxummaa itti fufiinsa qabu mirkaneessa. Gootummaan keessan uummata keenya sodaa tokko malee akka bahee galu isa taasisa. Gootummaan keessan bilisummaadhaan namni misooma akka hojiitti gusa taasisa. Kanaafuu gootummaa cimaadhaan ergama keessan akka baatan asumaan dhaamsa koo isiniif dabarsuun barbaada. Humni addaa kun mirgaa fi faayidaa Oromoo akkasumas nageenya naannoo Oromiyaa kan yeroo kamiyyuu caala mirkaneessuuf hojjechuu akka qabu pirezidaant Shimallis hubachiisan. Ergamni qaama kanaa inni guddaan tokko injifannoo kana tiksuu injifannoon kun akka dhalootatti tasgabbiidhaan ce'u gochuudha. Qaamolee asii achi injifannoo kana nu harkatti cabsanii hawwii uummata keenyaa xobbeetti hambisuu barbaadan karaatti galchuu barbaachisa. Isaaf immoo dirqama olaanaa kan qabdan isinidha. Injifannoon kun amma jiraatetti, injifannoon kun amma dhalootatti darbetti rakkoolee kaan hiikuu dandeenya. Kan of harkaa qabnu of harkaa baasnee bakki geenyu hin jiru. Kan of harkaa qabnu of harkaa baasnee isa of harkaa baasne barbaachuudhaaf aarsaa biraa nu gaafata. Kan of harkaa qabnu of harkatti tursinee wantoota jiraniif rakkoolee jiran hiikkannee fuulduratti tarkaanfachuun dirqama dhaloota kanaati. Dirqama keessan. Kanaafuu heeraaf seera giddugaleessa godhattanii waa hundumtuu karaa dimokiraatawaa ta'e qofaan akka deemu seeraalummaan kamiyyuu humnaan yaalii seeraalaa kamiyyuu akka yaadamuu hin dandeenye gootanii iddoo hundatti nagaaf tasgabbiin jiraate ummanni keenya jijjirama dhufe kanarraa tasgabbaa'ee akka dhandhamachuu danda'u jiruuf jireenya guyyaa guyyaasaa gaggeessee akka of jijjiiruu danda'u dirqama keessan olaanaa ta'e kana bahutu sinirraa eegama. Yeroon amma keessa jirru yeroo murteessaa waan ta'eef ergamni humna addaas injifannoo argame kabachiisee itti fufsiisudha jedhan. Gumaacha amma yoo naa taphatameen jijjiiramni argame kun akka hundee gadi fageeffatee sadarkaa barbaadamurra ga'uuf mootummaan naannoo Oromiyaa qaama nageenya Oromiyaa cimsuudhaaf karoora addaa qopheessee waggaa kana haala adda ta'een humna addaa fedhii faayidaa uummata keenyaa kabachiisu nageenya naannoo keenyaa kabachiisu ijaaraa dhufee jira. Warri kana keessa dabartanii dirqama olaanaa kana uummata keessanirraa fudhattanii heera mootummaa federaalaa dimokiraatawaa rippaabilika Itoophiyaa fi heera naannoo Oromiyaa eegdanii kabajjanii kallattii hundaan nagaaf tasgabbiin akka jiraatu gochuudhaaf dirqama kanaaf sadarkaa kana geessan irra deebi'ee baga gammaddan baga injifattan isiniin jechuun barbaada. Al seerumaa mul'ataa jiruuf furmaanni humni nageenyaa Oromiyaa seera kabachiisuun wabii uummataa ta'uusaa mirkaneessuudha jedhan. Bilisummaan akka lafa qabatee dheebuun uummata keenyaa jaarraa tokkoof walakkaadhaaf itti dadhabe akka milkaa'uuf seeriif sirni lafa akka qabatu gochuun dhimma jiraachuu dhabuuti. Seeraaf sirni kun akka lafa qabatu heerri mootummaa federaalaa dimokiraatawaa rippaabilika Itoophiyaa heerri naannoo keenyaa seeronni hundumtuu qixaan akka hojiitti hiikkaman qaamni kun dirqama olaanaa qabdu. Waa hunda seeraaf sirnaan akka hojiitti hiikkamu gochuudhaan bilisummaan walqixxummaan dhugaa akka lafa qabatu
dilqama keessan bahuutu sinirraa eeggama. Humni addaa leenjii kun aggaammii diinaa kamiyyuu qolachuun hawaasni nagaan bahee akka galuuf hojjechuu akka qabus dhaamaniiru. Gachana uummata Oromoo kan ta'e poolisiin Oromiyaa uummata mul'ata fagoo qabatee deemaa jiru milkiin ga'uuf humni nageenyaa kun roga hundaan of fooyyessaa deemuu akka qabus pirezidaantii Shimallis hubachiisaniiru.